Obboleeyyan kiyyaafiin waan Qur'aanni dubbatu hedduu tokko ayata gabaabaa hanga tokko keessa walitti qabuu barbaade. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana juuzu 30 buusee ka'eetii juuzuma 30 kanaahu suuraalee hanga takka keessatti waan garii garii gartee jimlaa waan silaa Qur'aanni buufamee fi walitti qaqqabe suuraalee garii keessatti. Suuraalee sanirraa suuraan jalqabaa gartee Al-Qur'aan al-Aziim jechuudhaan beekama, maqaan isaa Suuratul Faatihaa jecha. Sab'a al-Mathaanii jechuudhaan beekama, maqaa hedduudha qaba. Ummul Qur'aan jedhaniini suuraa waa hedduu walitti qabatte Suuratul Faatihaa jechuudha. Arra immoo suuraa biraatiin fidadhee dhufeen. Suuratul Israa'ii keessatti waan Rabbiin dubbateen addunyaan tun maal akka taate, hundi keenya jiraachaa jirraa miire, eega jiraachaa jiraanne waan jiraannu tana maal akka taate beekuudha qabna ree. Arras namni keenya gariin waan yaa'iidhaa dhufe itti fakkaata. Laa, yaa'iidhaan dhufne har'aan tana jecha Rabbiin dubbachuu dhufe har'a gabaabsee. So kanaaf wanni jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka itti duniyaa tana ibse qaba Rabbiin. Islaamummaa kan kee, duniyaa tanarra jiraachuu kee, jannataa fi ibidda. Kana wali qabeetiti aayata gabaabaa keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dubbate. Suuratul Israa safhaa lammaffaadhaa namni bane, Suuratul Israa safhaa lammaffaadhaa namni bane, ayata 15ffarraa eegalee waan ajaa'ibaa agara Qur'aana keessatti, waan ajaa'ibaa. Rabbiin ayatoota gabaabaa keessatti wali qabeetuma cuunfee lafa kaa'e waan jiru. Ayaa tokko keessatti waan silaa duniyaa tana gubbatti jiraatamuuf guutuu isaa dubbate. Man ihtadaa fa innamaa yahtadii li nafsihi. Dhagaya aboo. Yaa warra amanee Rabbi tokkichoomsee jiru. Yaa warra kafaree Rabbi waakkatee jiru. Yaa warra Rabbi cinaa waa qaqqabee jiru. Yaa warra aakiratti hin amannu je'ee jiru. Cufti keessan gurra as banadhaa dhaggeeffadha. Man ihtada. Namni karaa Rabbii qabatee qaceele. Namni qaceelloo barbaade. Namni islaamummaa Rabbiin buuse kana ragaadhan jala deemee qabadha je'e, fa innamaa yahtadii li nafsii, dhimma dhuunfaa isaatii je. Haajaa mataa ifiitiif islaamawa namni. Haajaa mataa ifiitiif qaceela. Haajaa mataa ifiitiif tola. Dhimma dhuunfaa isaatii fi waan gaarii dalaga. Subhaanallah, meenuma yaani namni hedduun akki seehu, akki nuti seenu ofirraa eegale kanatti yeroo gad deebifannu, akki namni seehu akka waan baqaa namni qaceeluun kun Rabbi biratti waan guddaa takka taheetitti, Rabbi waan fayyaduu wahii. Dhuga, Rabbi biratti guddaa, guddinni inni Rabbi biratti guddaadha. Maali? Rabbi waan nu jaallatu jecha nuti qaceeluun keenya Rabbi ni gammachiisa. Walaakin ammoo miizaana aangoo Rabbii san, guddina aangoo Rabbii san, suldii ni beektani, suldii saantima takka hin dabalu, saantima takka hin hir'isu. Hadiisa keessa bar Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam bar: law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin minkum, irra jallaa namaa osoo taatanii guutuun keessa walitti qabamtanii waa takka waan irraa hirriftanii hin qabdan, irra qaceelaa namaa Nabi Muhammad osoo taatanii waa takka naaf hin dabaltan jee Rabbiin nutti hime. So ayata kana keessatti goga dhaabbattee ilaaltu, wallahi tastaghrib. Man ihtadaa fa innamaa yahtadii li nafsihi jee bara. Namni qaceele dhimma dhuunfaa ifiitiif qaceela. Ayanni kun eessarraa dhufe? Ayanni kun eessa bakka tamii dhufe laata? Ayata ajaa'ibaa tokko booda dhufe beeka. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiibaa jechuu irratti achi booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ayata kana fide. Si gale? Ayanni kunis kamiin durfamu hogga jette, ayata ajaa'ibaa tokko, waja'alna layla wan nahaara ayatayni famaxawna ayata layli waja'alna ayata nahaari mubsira jee Rabbiin oofee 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 dubbateetiti boodarra fidee, wakulla insaanin alzamnaahu xaa'irahu fi cunuqihi ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Guyya qiyaamaadhaa gaafa dhufe kitaaba bal'ifamaa isa dura taa'u arguudhaa jiraata je. Namni addunyaa gubbatti gartee waa dalagataa ture kun, gaarii dalagataa turte gaarii san argatta, hama dalagataa turte hamaa san argatta. Hoggas Rabbiin maal lamaan jaare? Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiiba. Iqra kitaabaka, kitaaba kan kee qara'i ja'amaa je. Si gale? Iqra kitaabaka, kitaaba kan kee qara'i, kafaa binafsika alyawma alayka hasiiba, ati mataa keetii if herregaa ta'uun arra sii gahaadha. Guyyaa qiyaamadhaa mazgabni gaafa nuu kenname, galmeen gaafa nuu harka seente, dalagaa tante atummaan laaliidha bar. Dubbiin dalagattee dhuftee miti. Ee haa baran, fakkeenyaaf amma nama tokko isaa waa hatu yoo qabde, fakkeenyaaf isaa waa hatu kaameeraa wahii qabe, kaameeraadhaa qabee jiru, namtichi kun an badii tanan balleessine maarree maarree jechuu barbaada. Sii galee? Ani hin balleessine, maqaa kiyya na balleessitanii jechuu barbaada. Kaameeraatti gabbaaftee kaameeraa isa dura keessee, hunoo kaameeraan as jiraati, xigaa kunoo badii tan ta'e jaallalladhuuti, waan jaallallte kana ofirratti muruu jettaan badii. Dubbiin qiyaamaadhaa sanirra illee hamtuudha beek. Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan illaa ahsaa. Xiqqoo fi guddoo duniyaa tana gubbatti dalagaa turre. Subhaanallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waan ilmi namaa dagatellee si jedhe. Isaan dagatanii beek ilmaan namaa. Rabbiin ammoo hin daganne. Rabbiin ammoo galmerraan hambifne. Illaa ahsaahaa jee, hunda isii galmeessee Rabbiin fida. Haa ta'u banne bara addaa fixanne, khalas, galmeen Rabbii irra deebiin qabdu. Galmeen Rabbii gaafa ta'u battee gabrichi gartee waan sanirraa yaa Rabbi naa dhiisi jee deebi'etti, khalas, dubbiin san dhumte. So Rabbi dura hogga dhufne maaltu dhufa jennaan, iqra kitaaba, kitaaba kan kee galmee tante waan duniyaa gubbatti namtichatu dhufe jaanii miti. Namicha maraataa tokko bara deemaa dhufe jaan, beeytaa, majlisa guddaa taa'ee kitaaba qara'u jidduu maraataan dhufe jaan. Deemaa dhufeetiti, "Hey jarana, hey aboo, maal akkana qaraatan? Bara ganda akiraatii dhufnee," jeen jee. "Maal jette boo?" jennaan, "Ganda akiraatii dhufneetiti, maal akka teessanii qaqqaraatanii minu gaafadhaa," jee, bar waan akiraan wal qabatu hunda. "Aboo, akirarraa dhufteeti?" jeeni. Maraata namtichi, beeytaa. "Ee, akiraa hin dhufee," jeen. "Duba maal agartechitti?" jennaan, "Wanni nachitti arge namayyuu waan asirraa fudhatee dhaqe malee wanni karaa gubbaa dhaabbatee nama eeguu fi namni achirraa fudhatee achi keessa olii gad deddeemuun hin jiru," jee. "Namu waan asirraa fudhatee dhaqeen achi keessa olii gad deddeema. Sinqii waan abbaan asii sinqeeffatee deema." Maraata haa jaaniin malee kafayyaa akkasa qabuu hin jiru, beekigaa. Namu waan duniyaa tana gubbatti carraaqqannee dheyinee Rabbi duratti harkachuu teenya akkasii bara. Maca anna rahmanni Rabbii bal'aa ta'uudha wajjin Rabbii nuuf araarama jennee abdachuu keenya wajjin, walaakin ammoo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiibaadha dubbiin. Arraan tana namni biraa sin shalaginuu jaamtaa, namni biraa calculate sin godhin dilii teetiif kheyrii. Atummaan calculate godhadhu, banadhu, sitti qaremee kitaaba kan kee. Yaa billaahi alayka, bar hogga himan, bar hogga himan, subhaanallah, dirree qiyaamaadhaa san namni gaafa walitti qabame. By the way, ashraat as-saacaadhaa wajjin waan wal qabatu dhihoo tana darsii dheeraa irraa fudhataa ture, waa'ee gartee qiyaamaadhaa wajjin wal qabatu, qiyaamaan hogga dhufuudhaa deemtu kana wajjin wal qabatu. Wallaahi, yeroonii fi ulamaa'iin waan san irraa dubbatu dhagee ni suukannoyta, yaa akhi, ni suukannoyta. Nama rifachiisa wanni fuula dura taa'ee nu eegu jiru. Amma dirree qiyaamadaa gaafa dhayxee namuutuu bar dalagaa tanteetiin bar abalu atis dalagaan tantee, abalo atis dalagaan tantee jedhamee namuutu dalagaan isaa dhihaachuu fi ta'a. Gaafa dalagaan tantee sii dhihaatte, galme sii dhihaataa bar. ووجدوا ما عملوا حاضرا جرامي القرآن خيسة ولا يظلم ربك أحدا. فريت آفي ربي سين قدافو جبر ربي سين ميلو ربي ظلمي تك سين زلم. Waan dalagatte immoo takka takkatti Rabbiin sii galme isarraan tawbanne ri'ate yoo tawbattee jiraate tawbattee osoo hin dhumte. So ayata kana keessa Rabbiin iqra kitaabaka, kitaaba kan kee baniitii qara'i, namni biraa siif hin qara'u, sii qara'ata akkasii bara. فأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. جي ربي ور جنتها باني. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. يعني ربي قرآن keessa takka takkaan dubbate san asirratti fidee gabaabse jechuudha. اقرأ كتابك, gaafa qiyaamadhaa dhuftee Rabbi dura dhaabbatte, اقرأ كتابك, galmeen tantee sii kannamte harkatti akkasi. فأما من أوتي كتابه بيمينه في فأما من أوتي كتابه بشماله jecha dubbi. فأما من أوتي كتابه بيمينه, galmeen ma dubbannu tan akkami fudhata namni kun jennaani, warra mirgaan fudhatu jira jee Rabbiin. Duba warri mirgaan fudhatu kun akkam ta'a jennaan, فسوف يحاسب حسابا يسيرا جي وينقلب إلى أهله مسرورا. حسابني سال الله فدا وما غارين حساب ما حسابني إني حساب مخنا مو دور في الرقرة يدو فابيخ آية براخي يسبر. وأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه جا جابر نخ كتاب ركم رقات فرته هاؤم اقرءوا كتابيه، هاؤم يا جندنا يا بلين يا قد يا تكا يا في كي يمي خوتنا قراء جا جابر gammadeeti beeki ummata keessa olii gaffii, yaa gandan aboo Rabbi jaa kottaa naa qara'a, اقرأوا كتابيه, aboo kottaa kitaaba kiyya kana naa qara'a. إني ظننت إني أيقنت je'e an dhibbarraa dhibbattiin gaafan duniyaa keessa jiru san mirkanittan beekeen أني ملاق حسابيه, galata kanas hujii tanas Rabbi dura dhaqee argachuuf hin ta'a jeetan beeke. An waan takkan isiniin jaan, imaanni kiyya hedduu darre, akka nama muslimaa tokkotti imaanni kiyya hedduu darre annin beeka, imaanni kiyya hedduu laafan. Garuu waan takkan isiniin jaan, والله الذي لا إله إلا هو, Rabbii haqaan gabbaramaan isa malee hin jirreen kakadhe, takkaa guyyaa takka daqiiqaa takkaaf sakandii takkaaf Rabbi dura dhaabbadheetiin hisaabamaa shakkeen beeku. Jiruu tiyya keessatti takkaa daqiiqa takkaaf sakandii takkaaf qixaanni qabriidhaan ni jiraa shakkeen beeku. Daqiiqa takkaaf sakandii takkaaf, لله الحمد والمنة, Rabbi fuula dura illee nu shakkisiisin. Daqiiqa takkaaf sakandii takkaaf jiruu tiyya keessatti wanni Qur'aana keessatti dubbatame tokkotu sobaa, tokkotu dogongora. Hadiisa sahiha keessa waan dhufe tokko dogongoraa takka qalbii nan shakkin. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Fuula durallee rabbi nan shakkisiisin. Isinillee rabbi isin hin shakkisiisin. Eega akkana akka dhugoomsisu taate, diliin dalagu laa dhibbarraa dhibba diliin hin dalaga abbaa kiyya. Dilii boorachuutti hin jira, siin seeneetiin achiin bahu jira dilii. Maalirraahi? Dhama'iinsa kiyyarraahi. Wallaalaa ta'uu kiyyarraahi. Irraanfataa ta'uu kiyyarraahi. Waakkadheeti miti beeki. Waakkataa miti immoo irraanfataadha malee. Kanaaf jara keenya, shuuf maal je'ere? Wa ammaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi. Gaafa kitaabni isaa bitaadhaan itti dhufee, namni gariin kitaaba isaa bitaadhaan fudhate, duniyaa tana gubbatti akka feene dabarsinee osoma maarree beeynuu dantaa dhabne maal jenne? Fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Ah, abo maal qaba osoo kitaabni kun naa kannamuu baatee jaa. Ikkanaa isa jira abbaa kiyya. Carraaqqannee ol kaayyenne, waan carraaqqannee ol kaayyenne dheeynee furannare. Yoomiyyaa teenyaa bartun. Yoomiyyaa bar. Dalayde arraan tana waan dalayde damooza sii kafalama dirqama, damoozни afan qabu rabbi biraa. Fayaquulu yaa laytanii, wayyaa sheenaa tanto, lam uuta kitaabiya, osuman kitaaba kana arguu baadhe. Wanti akkanaa isa jira. Gaafa namni salaata salaatu nuti biraa ciifne, gaafa namni ibaadaa dalagatu nuti biraa caffarree, gaafa namni khayrii carraaqqatu khayrii san irratti duullee, hamtuu irratti nama gargaarree, khayriidhaan nama dhoorkinee, badii facaafne, akkam jenneetiti kitaabni kun osoo hafee jenna? Shaaxirummaa kamiiti tun? Maal shaaxirummaa tun? Gowwummaa kamiiti? Billaahi alayka, bara hoggaa bara hogga teessee ilaalte, lam uuta kitaabiya hogga ja'u kana afaanuman nama dubbataaf dubbatee jetta malee, akkamitti duniyaa tana gubbatti walin madaalu jecha, madaalliin isaanii waliin kaasu jecha ilmaan namaa kana. Kanaaf waan carraaqqanne rabbi duratti ni argannaa, dhibbarraa dhibbatti jala sararree beekuudha qabna. Hawwii akkasii fokkottuu san akka boru dhayeen hawwine, akka boru gartee waan gaarii hawwinu, haa umu qra'u kitaabiya inni dhanantu annii mulaaqin xisaabiya jennee ummatatti iyyuudhaaf sii galee. فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب الى اهله مسرورا ربين جيسن تهوداف arra carraaqqatu waan irraa eegamu. Ayata kana keessatti waan duniyaa tana gubbatti jiraachuun taate guutuu rabbii wali qabeetiti gabaabsee lafa kaa'e jecha. Maal je'e? وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Gaafa qiyaamadhaa kitaaba isaa ni katabnaaf hin jenne laa, gabbaafnaaf galmaawwan lafa taa'u jiru hundi qophiidhaa beek. Amma galmeessaa jirra, har'a galmeessaa jirra. Anama dubbataa jira, galmeessatin jira. Atis achi dhaggeeffataa jirta, galmeessa jirta. Galmee arra galmeeffatte kana boru na bira dhufteeti manshuuran isaa bal'ifame dhuftee fudhattaa jee. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Ayata kana booda ka jiru ayanni ajaa'ibaa, من اهتدى, aboo dhaggeeffadhu jee, gabaabdu dubbii, من اهتدى, ka qaceele, فإنما يهتدي, hanni qaceelu dhuunfaa isaatii fi, لنفسه, mataa fiitiif qaceela. Ni jallataa dhuunfaa mataa isaatii fi ni qajeelaa dhuunfaa mataa isaatii fi. Mu'aaz qajeeleef islaamummaan fayyadu, islaamummaan miidhu. Mu'aaz jallateef islaamummaan fayyadu, islaamummaan miidhu jechuudha. Namuutu waan carraaqqate boru rabbi dura dhaqee harkata. San booda rabbiin maal jee? ومن ضل, kajallates, فإنما يضل عليها, lubbuu isaa tanarratti jallata malee ummata irratti miti. Kana jechuun maal jechuudha? Da'waan godhinaa jechuudha. Ummatan gorsinaa jechuudha. Baqa nama dhiisaati, دع الخلق للخالق jettee barisbiin gadiin ol kaate. Maaltu uumaa rabbii keessa isin naqeemi? Uumaa rabbii tana dhiisaa jedhan rabbiif. Laa, rabbiif hin dhiifne uumaa rabbii. Maali rabbiif hin dhiifne beektaa? Isatu nan dhiifne. Anarra yoon isa dhiise, isatu boru nan dhiifne sii galee. Uumaan rabbii hammaan tana dilii dalaguu kun arra yoo nan dilii isaa arge, anis dilii numan dalagaa beek. Nin sattaradhammoo hanga dandahutti badii tiyyatan dhooyfadhee tan dalaga. Nin ta'u badha san booda rabbii kiyyatti. Isa ol bahee badii naa dhadhaadheessu kana, ummata irratti faffaarfamuu ni barbaadu kana, yoon arra irraa callise si galee, boru badiin tun deemtee manatti na dhufti. Akkuma biyyoota westernii keessa warri jirtan, warri Kanadaa jirtan, warri Ameerikaa jirtan, mee harka baasa as jala warri jirtan, biyya faranjii irraa warri na daawwataa jirtan. Kaleessa ummanni keessan, ummanni biyya keessanii, ummanni Ameerikaa, ummanni Kanadaa, ummanni Awustiraaliyaa, ummanni gartee biyyoota Yuuroop kan akka waliigalaatitti takka ammoo western countries baanan kana jecha. Ummanni dhihaa kaleessa gaafa gartee dhiirti dhiira haa fuudhuu ja'an gaafa duraa takka dura dhaabbachuu turan. San booda kiristiyaanitiin hogga du'aa dhufte, islaamni silattuu isaan biran geenye, kiristiyaanitiin dadhabaa hogga dhufte, maaltu na naqatee mi, دع الخلق للخالق wanni jedhu dhufe jecha. Dantaa isaati, abbaan fedhe akka fedhetti haa jiraatu, dhiisaa jechuu eegalan. Isaan kaleessa akkasitti dhiira dhiira fuutu san dhiisuun isaanii, dhalaa dhalatti heerumtu san dhiisuun isaanii har'a maal fide beeyta? Funya qurquritti isaan san qeebalta har'a funya qurquritti. Ilmi kan kee funya qurquritti waa'ee isaanii barata. Funya qurquritti isaan san kabajjaati. Funya qurquritti namooma isaanii kabajjee fi waan isaan itti jiran san kabajjee fi si isaan san dura jecha tokkoon dhaabbatu yoo arkan homophobic siin jedhan sii gale. Warra gartee warra abaluufaa jibbu jecha. Akkuma nama. Islaamofoobii akka jennu kana gartee Islaamofoobiin biyya sana hin jiru, si galee. Si galee. Kanaaf homophobic siin jedhaniititi, takka ammoo akka gartee maan tan antisemitic jedhan bara, antisemitic jedhan. Si galee, akkasitti sirra duulama yoo ati arra cal'ifte jecha. Kana wanni Islaamummaan dura dhaabbattu. Arra an yoonin hamtuu deemaa jirturraa cal'isee, maaltu na naqate? Wahi mana kiyya dhufanii maaltu na naqate an jee yoon taa'e, arra na miidhuu dhabuun ni mala wanni kun. Boru garuu na miidha, iftaan garuu ilma kiyya ni miidhaa miti, hallayya naqa ilma kiyya. Ilma kiyyaa fi yaadu jiran hoggan dubbadhu. Ati hogga khayriirra nama yaamtu ilma keetiif dalagaa jirtaa beeki. Rabbii gaditti sababa ati dalagaa jirtu ilma keetiif, takka ammoo dhalootatti aanuuf dalagaa jirtaati. Dhaloota kanaa miti. Dhaloonni kun maybe si duraa dhaabbachuuf malaa beekee ati dhiisi. Ambiyaa Rabbii meeqaatama haa namni dura dhaabbatee, ka hidhat darbamee, ka ajjeefamee, ka waa meeqate. Raayyaa lakkoofsa 26ffaadha, 26 fakkaata, dhaggeeffadhaa waan ambiyaan Rabbii taate. Sirriitti isinii ibsa kaaseen sun. Hedduu dhaggeeffachuun jaaladha kaaseeta sana. Kanaaf sabrii da'waa irratti waan jiru irratti baasan. Kanaaf ammoo wanni jiru maali? من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Abbaan qaceele mataafiitiif qaceela, ka jallate mataafirra jallate jechuun da'waan godhe jechuun laa كنتم خير أمة أخرجت للناس, ayata Rabbiiti jira beeku Quraana keessa. Irra caalaa ummataatti isin goone maaliif jennaan, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر, gaaritti ajajanii hamtuurraa dhorkitanii. Maaliif jennaan, gaariin san gaafan itti ajaje hawaasni na cinaadhaa hundi gaarii naa taheetiti anis gaaromina irra na gargaara. Hawaasni na cinaa jiru hundi gaafa mujrima ta'e anis mujrimuu hin deemaa bara. Fakkeenyaaf amma dhihoo tana waan fokkotaa hedduun miidiyaa gubbatti deemaa ture hawaasuma keenya kana keessatti. Waan qushaasha miidiyaa gubbatti deemaa ture san, waan fokkotaa san, an akka mataa kiyyatti tajannuba godhaan ture, viidiyoo ilaaluudhaaf barbaadaan ture, viidiyoo hedduu irra dabarsaan ture, viidiyoo waan sanii wal qabatu hoogganatti dhufe. Maaliif beektaa? Qushaasha gurra si seene, qushaashni gurra si seene kun arra siif hin fudhatamu beeki. Arra xiqqishuma si tuqa, borus xiqqishuma si tuqa, iftaan normal tahaa dhufa, guyyaa 10 booda normal taha, guyyaa 15 booda immoo dassi jechuu eegalaa. Arrabni isaa wal arrabsan, hanjamaan isaa walitti qoosan, miidhan isaa wal miidhan, dassi jechuu eegal. Boodarra qaama siiteeti waan san deeggaruu eegalta jecha. Akka amma gartee dhiirti dhiira fuudhu, dhalaan dhalaa naanneessuu kana gartee biyya faranjii kana keessatti normal tahetti jecha. Amma ndiyum normal ta'uu miti, funya qurqurte hemma qeebaluu qabda, dirqama isaan san. Yoo isaan san hin qeebalu jette homophobic keeti. Si gale, maybe dalagarraa ari'amuun kee ni mala. Mana qaraatirraa dhaabsifamuun kee ni mala. Rakkoon gurguddaan sirra ga'uma. Ilmoo akkatti guddifatan wallaalni biroo biyya faranjiidhaa jiru hundi isaanii gaafadhaan kun maalirraa qushaashuma jarri olii gadi deemuun kana, qushaashini kun eessarraa dhufe jennaan Rabbiin Qur'aana keessa nuuf hima. Kanumaa wajjin wal qabatee, by the way, addunyaan arraan tana keessa jirru tun Qur'aana Rabbii keessa dubbatamtee jirti. Wallaahi osoonii fi seentimeetiraan jala deemte seentimeetiraan Qur'aana Rabbii keessa jirti. Takka takkatti waan Rabbiin amma waan amma addunyaan dalagu jirtu takka takkatti Rabbiin dubbate, takka takkatti. Nu ibsi yoo jettan fuula dura ibsina. Tartiiban gatteenyee wajjin haasofin addunyaan eessarraa kaatee eessa dhaabbatte, Qur'aanni yoo hanga eessatti isaan oofe waan jiru. Arra waan irra jirru, waan arra dhiiraaf dhiirti wal fuutu tan, waan arra dhalaa dhalaan wal heerumtu tan, waan arraan tana dhiirti dhalatiif jijjiirtu tan, dhalaan dhiirati jijjiirtu tana, wallaahi Rabbiin Qur'aana keessa takka takkatti lafa kaa'e. Rabbiin osoo irraan dabsin, osoo irraan meeysin, qax godheetuma irra kaa'e jecha. Kana hunda Qur'aana Rabbii keessa gaafa agarte, kun hundi eessarraa dhufeettee shirogga jette, لعن الذين كفروا agarte jecha. لعن ni abaarame, الذين كفروا warri Rabbi waakkate, من بني إسرائيل banii Israa'il keessa. Maaliif abaaraman jennaan, على لسان داود وعيسى ابن مريم, arraba Ciisaatii fi Daawud irratti abaaraman je. Nabiyyoota Rabbiiti jedhu kun, nabiyyoota gurguddaa beek. Maaliif akkasitti abaaraman jennaani, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون jeetiti, qaalii nabiyyootaa didaniititi daangaatti dabruu turan. San qofaa miti maas, كانوا je, qabxiin isaanii guddaan tokko kana. كانوا jarri kun ni tahan je, ummanni abaarame san nabiyyoota Rabbitu abaaranii beek, لا يتناهون wal dhoorkuun turre, عن منكر فعلوه badii dalaganirra. Arra ati badii balleessitee ayyoon taa'ee sin dhoorkine, an obboleessa keeti, boru Rabbi dura dhaqee akkamittiin obbolummaa kee himadhaan? Hawaasa kiyya kana, hawaasa afaan tokko wajjin haasofnu, hawaasa dhiiga tokko walitti qabnu kana, arra yoon badiirraa isa deebifachuu baadhe, ni dogongorte, hawaasa kiyya naa deebi'i jechuu ni baadhe, boru Rabbi dura dhaqee Rabbiin Qur'aana keessatti وأنذر عشيرتك الأقربين nabii Rabbiit irratti buusee, gosaa gosa yoo kee fira aalii kan kee gorfadhuu nabii Rabbiitiin jee san, ati maal itti goote yoo naan jee, maal jeetiin deebisaafan? Fira fi gorfachuun bar narraa eegala. Akkasuma hokkam manaa gaxee galaa bar, mana hogga dhiqa hogga tolchan mana keessaa gaxee galanii miire. Akkas fira aalii kiyya wanni gorfachuu dhiisee dhaqee kabira irratti wanta jiruuf maaltu jira hoggas? Kanaaf كانوا لا يتناهون an san qabxii guddoodha. Wal dhoorkuun turre jarri kun, عن منكر فعلوه badii dalaganirra. Sani wanni balaa itti buuse, wanni abaarsa nabiyyoota isaan mude san ture jecha. Nutis ummanni muslimaa ka arraan tana addunyaarra jiru, كل آية وردت في الكفار. Tujarru dhayluhaa calaa cusaati almu'miniina. Cuftummaan aayata ummata kuffaara irratti buutee dilaawaa ummata muslimaatis numa haammatti jaanisii.